Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jira jirtu hordoftoonni Foozii Tuubii, akkam nagaa fayyaa qabdu isiniin jedha. Akka naganaaf qabdan abdiin qaba. Achumaan egaa warroonni maatii kiyyan taane subscribe naa godhaa, like naa godhaa, share naa godhaa isiniin jedha qaqqaaliiwwan tiyyaa. Baga naganaaf qabaattanii isiniin jedha. Haadha oduu tokko isin bashannansiisuufani. Ijoollee Oromoo bakkee jirtan mara Rabbi nuuf haa tissu. Kun argaartuumi kaameraa kana argaartuumi kun ilaalaa. Kanaaf Rabbiin nu haa tiksu. Keessattuu warri mana madaamii dalagdan of eeggadha. Rabbi isin haa eegu. Iddoo hundatti bakka ati hin arginetti galchitii. Kifirii ati raftutti galchanii akkasitti halkanillee si ilaalaa bulu, halkanillee si eegaa bulu. Jireenyi biyya armaatuun cimtee jirti. Of eeggannoo godhaa, Rabbiin isin haa eegu. Warri biyya Arabaa jirtan hundi marti keessan of eeggannoo godhaa. Rabbiin isin haa eegu isiniin jedha obboleeyyan tiyya. Kun olaa argaa jirtanii kun asitti illee as gubbaa jira. Of eeggadhaa. Warroonni mana haarawaa seentan keessattuyyuu of eegaa, Rabbi isin haa eegu, Rabbi isin haa tiksu isiniin jedha. Akka of eeggannoo keenya cimsinuu hin galla jenna malee akka itti gallu hin beeynu. Kun asiinillee balbala afoo jira isiniin jedha. Kunoo hin argitan jedhee abdadha. Kifilii majliisa bakkee hunda jechuudha jira. Kanaaf warroonni mana akkanaa seentan Rabbiin isin haa tiksuu, of eeggannoo cimsaa isiniin jedha hordoftoota tiyyaa. Akkasumas obboleeyyan keessanis share share godhuudhaan biraan gaa, akka of eeggannoo cimsanii isiniin jedha qaqqaaliiwwan tiyyaa. Share share godhaa waliin ga'aa, walii yaada dabarsaa, yaada waliif qoodaa isiniin jedha qaqqaaliiwwan tiyya. Kunoo argaa jirtanii. Kunoo naannawa kanas jira, kunoo argaa jirtu bineensa. Kushiina kana keessa lamatu jira. Hin argitan jedhee yaada. Kunoo asis jira. Deebi ammoo duulaaba keessa illee jira jechuudha. Isinitti agarsiisa. Kunoo asis bootaa kana ilaalaa isiniin jedha. Ijoollee, jiruun biyya ormaa baddee jirti. Rabbi nuuf haa eegu. Of eeggannoo baay'isaa, of gattanii hin dalaginaa. Warroonni argitan, warroonni viidiyoo kana argitan akka waliif qooda guddaa dabarsitan isiniin jedha. Kanaafuu akka qaldiitti walii hin ilaalinaa. Of eeggadhaa warri mana madaamiitiitti tooktokiidhaan yookaan waan argitanii sirbitanii taphattan of eeggadhaa, of xiqqeessaa isiniin jedha. Madaamiin waraabdee waraabdee karaa Snapchatii, karaa Instagramii, karaa Bigootiin, karaa social media hundarraayyuu deddeemaa jira waan ta'eef of eeggannoo cimsaa isiniin jedha qaqqaaliiwwan tiyyaa. Gorsi ani isiniif qabadhee dhiyaadhellee kana fakkaata. Ijoollee, Rabbi nagaan biyya keenyatti nu haa galchu. Nu yookaan waa hatuuf hin dhufne, wanti isaa asirratti maxxanfataniif jechuudha. Yoo arganne rizqii teenya tan halaalaa barbaaddannee isii nyaanna jenneeti malee hannaafii miti, yookaan dasee isaanii fudhachuufii miti. Tokko tokko dasee malee iyyuu homaa manaa hin qabdu. Rabbiin kennuma nu haa nyaachisu, kennuma nu haa obaasu. Garuu baay'ee tokko yaaddoo taatee jirti gandi Arabaa tunini. Rabbi nu haa tiksu isiniin jedha qaqqaaliiwwan tiyya. Of eeggadhaa isiniin jedha obboleeyyan akiraa. Kana waan barri fideen danda'achuu qabna. Waan isaanii bishaanis yoo ta'e nyaata keessan nyaadhaa. Nyaataaf yoo isin dhoggane homa tokko rakkoo hin qabu. Alallee fi lafiitii jechuudha. Bakkee hunda laala, bakkee hunda bakka inni dhabame hin jiru. Kifilii arrafuu naftee jira. Kunoo isinittiin agarsiisa. Laala, kifilii an keessa bulumee maal na eeguudhaaf, tarii akka ani itti rafu laaluudhaaf moo, yoo uffatas ta'e shintibeetiidhuma keessatti baafadha. Akkan itti lafu laaluuf taatee waan isaan galchaniif hin beeku. Allahu alam, Rabbii itti isaaniif beeka. Kanaafi walii qoodaa, obboleeyyan tiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jedha. Horroonni haarawaa taatan maatii naaf ta'a. Isii diintu san subscribe jettu tuqaa. Like isii jettu tuqaa. Isiniin jedha, maatii naaf ta'a isiniin jedha. Warroonni maatii kiyya taatan ammoo isin jaalladha. Galatoomaa isiniin jedha, qaqqaaliiwwan tiyya. Kana fakkaata viidiyoon koo. Isin jaalladha. I love you isiniin jedha.